Hai hai akkam jirtu nagaa tattanii nagaa waaqayyo karaa waaqayyo iddoo tanitini faawayeetu unduma keessanii fujarraa jirtu jenneerraa harammoo waan biraa isinii qabadhee dhufee wanti sunis waan nama gaddisiisu jechuudha. Yeroo biyya baanu in hojjanna jennee yookiin immoo warra keenya dabarsine yookiin immoo ofiif dabarsine gisee biyyarraa gara biyya ormaatti imallu. Himana keenya san immoo yookiin nama tokkoof hin taa'u yookiin nama tokkoof hin ta'u yookiin namni tokko du'ee galaa yookiin namni tokko boqotee galaa yookiin immoo namni tokko itti tolee itti das jedhee galaa gara biyyaa jechuudha. Amma garuu maaliif isinitti fakkaate ijoolleen keenya bakka bakkatti dhumaa jiru xiqqaa sodoon jedhin odoo daa'ima qabu yookiin immoo daa'ima isaanii dhalan yookiin daa'ima odoo baatanu daa'ima sana wajjin numtumtu du'aa jira reeffi akkasitti guyyaa guyyaadhaan gara Itoophiyaa galaa jira. Kun irdaataarree kan dhabe kun birrii dhabee asittirree kan awwaalamaa jiru Saawudii jechuun baay'ee ijoollee keenya miidhaa jiru baay'ee ijoollee keenya goddaa jiru. Kanaafuu mangistiin dubbatu mangistiin ijoollee dhumaa jiru kana tokkorree dubbachaa jiru jechuudha. Mangistiin duraa hin deeminaayi dallala biraarraan oduu mangistiin nan deema dallalarraan sila sababa deemaniifu ani ittiin gaafatamu jedhee dheengadda dabarsee ture. Ammas garuu daamti tokko odoo Filiippii yookiin Lukaandaa yookiin eessumaa ta'e baay'ee gaafata mangistiin Filiippinii fi mangistiin Lukaandaa baay'ee tokko ijoollee isaanii siraatan heessisu jechuudha. Garuu mangistiin keenya nama biyya keessattuu dhiisitoo nama biyya hormaa kan du'aa dhiisitoo nama biyya keessattuu bulchaan jiru. Sababa kanaatiifuu sinis har'a hundumti keessaniitu sagalee taatanii gara biyya Saawudiitti ijoollee biyya Saawudiitti dhumaa jiran kanaaf dimtsii ta'a sagalee ta'a dara waaqaa ijoolleen dhumaa jiru. Madaamin takkittiin kaleessa dheengadda guyyaa kaleessaa daa'ima nama afur mana tokkotti ajjeeste madaamin jechuudha. Sababa kanaatiif wadaraa waaqa sodaadhatoo dimtsii ta'a hundumti keessanuu jechuudha. Boruus nus maaltu nurra ga'a. Har'a ijoollee dhumaa jiru kana laaluuf baay'ee nutti ulfaata dhugaa dubbisuuf gaara gizee isaan hiyyanii gizee akkasitti isaan nu dhaqqabaan hiyyanii gizee isaan bu'an kana garaan maal sinaa ta'u garaan maal sinaa jedhu. Anna mangistiin taananis nuti sababa hasii hojjannee waa'ee doraara herginuuf xinnoo biyyi keenya ol ka'aa jira mangistiin nurraa fayyadamaa jira malee yookiin immoo mangistiin faayidaa nurra argatu kanaaf deebi'ee immoo ijoollee keenya sagalee ta'an jiru. Maaliif doraarri kun ijoolleen Saawudiis ta'u eessas ta'u bakka Beeruutis haa ta'u Dubaayis haa ta'u Kwaataris haa ta'u eessumayyuu haa ta'u sababa nuyi asii hojjennee gara Itoophiyaatti doraara sababa herginuuf doraarri sun dhaqee inni itti fayyadamaa jira. Sababa kanaatiifuu nurraa fayyadamaa jira malee mangistiin nurraa baay'ee fayyadamaa jira dhugaa dubbachuuf sinitti hima. Maaliif mangistiin hammas ta'e borus ta'e mangistiin qabnu nuyi bakka mangistiin nu dubbachaa jiru. Maaliif gizee tokko mangistiin Filiippii jechuudha gizee tokko daamti nama hajjeeste madaami shiyaan hajjeeste boolla gibbii keessaa awwaalte jechuudha. Maaliif in qabamte in qabsiisanii du'atitti faradame keenya maasim jedhu keenya mangistiin eessa dhaqe keenya mangistiin hin jiru in dubbattanii isin asirratti baatanii Fotolikaa biraatii fi waan biraa asa'uu malee sinii ijoollee keenya dimtsii ta'an jirtan ijoolleen baay'ee dhumaa jirti ijoolleen baay'ee nama azaazanti dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko akkana siniin jedhame. Maaliif makka mangistiin keenya sagalee nuuf haa ta'u mangistiin ba'ee haa dubbatu sagalee haa ta'u ijoollee warra Saawudii jiran madadaasaa akka nuuf galchu nu akka nu taasisu sin hundumti keessa nu sagalee ta'a waaqanis sin qaba dhugaa dubbachuuf har'a yookiin immoo koomentii keessaniif yookiin immoo wannoo keessa fooloorii keessaniifin dubbachuu fodoon ta'en hamma garuu baay'ee tokko nama jibbisiisa. Daa'imti namni afur bakka tokkotti deebi'ee gara biraatti nama 10 nama 15 nama 35 namni tokko guyyaa nangisee dhuumee sinitti dhagaamame nus kan jirru biyya hormaati booda maaltu nu dhaqqaba booda maaltu nu laallata jettanii hundumti keessanuu kan YouTube qabdan kan TikTok qabdan kan hundumaa qabdan sagalee ta'a. Waa'ee fotolikaa biraa haasa'uu dhiisatoo sagalee ijoollee Saawudii jirtuuf dimtsii ta'a. Adaraa waaqa sin qabeera mangistiin ijoollee keenya madadaa nuuf haa galchu jechuudha. Sababa kanaatiif ammas ijoolleen kun galuu baanneen booda ammas jireenyi isaanii bakka tarantaraadhumatti fufaa deemu. Makka mangistiin an biyya keessattuu bulchaan jiru garuu mangistii akka nu gaafattan xinnoo saammasaniyyuu yaa mangistii qabna mangistii hin qabnurra qabna wayya sababa ta'eefu akka dimtsii nu taatanii mangistiin biyya Itoophiyaa akka gara Saawudiirraa akka ijoollee keenya nuuf galchu nu taasisa dara waaqa. Namni dallaalan immoo dallaalan hojjetee dallaalan higgawutti inni birrii isaa nyaatee birrii isaa waan hunda godhee gara Itoophiyaatti gara Saawudiitti ergaa jiru. Saawudii ijoolleen Saawudii baay'inaan deemaa jiru
ijoollee haaran jechuudha. namni tokko guyyaatti baay'ee na hergaa jira sababa kanaatiif hundumti keessanii dimtsii ta'a dhugaa sagalee ta'a maaliif dallaalan Itoophiyaatti saa dhaabbatu bakka dallaalonni Itoophiyaa akka qabamanii poolis xaabanuuf galan jechuudha. Isinis maaliif gizee kana asirratti baatanii bo'uun faayidaan qabu himimmaan buusuu hin qabu gizee jiran tol gargaaranii gizee hin jirretti immoo dhiisuudha. Maaliif har'a himimmaan keessan asirratti butanii habalu sun du'ettanii yookiin hazanii godhatanii yookiin waan tokko godhachuuf faayidaan qabu. Singaroo har'a dimtsii taatanii dallaalan Itoophiyaatti gara Saudiitti ergaa jiru higgi waxxii malee ergaa jiru akka dhaabbatu jettanii sagalee ta'uu hundumti keessanuu jechuudha. Har'a dhugaa dubbachuu fi obboleewwan keenya kan dhumaa jiru garaa tokko ba'uus baannu Itoophiyaan conqolamaa jirti. Itoophiyaan gara deemutti daandirratti du'aa jiru. Maaliif du'uun qabanii sin immoo dimtsii taafi sagalee taafi dara waaqa sin qabedha sagalee taa mangistiin maal eega maal hojjetaa jira maaliif hin dubbanne maaliif nuuf hin dubbanne maaliif gizee nu dararamne gizee nu billaadhaan halbeerra nurra dhaabbatanii nu qalan maaliif hin dubbanne. Kan biyya keessas isa goddaa jira kan biyya ormaas isa goddaa jira inni sababa sagalee nuun taaneef namni tokko gizee du'e sagalee waan hin taaneef mangistiin qaban jedhan nutti taphachaa jiru nu immoo biyya keenya jennee dhaabbachaa jirra. Sababa kanaatiif ijoolleen biyya ormaas taatan ijoolleen biyya keessa taatanis akka sagalee taatan dhugaa adaraa waaqatiin waaqas hin qabe jechuudha. Maaliif ijoolleen keenya dhumaa jiru ijoollee keenya nama baay'eetu achi jira nama meeqatu jira namni achitti dee'ee jira namni achitti jireenya godhatee ta'aa jiru jira kanaan dura argaa jirtu namni dhume kan mana poolis xaabaa yookiin mana sirbeet irratti achitti akka dhumaa jiran argaa jirtu hundumti keessan jechuudha. Dimtsii ta'a maal waan biraa odeessaa ooltu miti waan biraa haasaa ooltu miti maaliif dimtsiin taane warri foolorii warra gugurdaa qabdan maaliif dimtsiin taane maazim jettanii ciistu. Innaa sababa kanaatiif har'a yookiin immoo sinii daa'ima tokko duutee yookiin immoo harmeen keenya akkatti mimmaashii buusuun nuuf har'aa faayidaan qabu yookiin nu immoo asitti boonyee imimmaan buusuuf faayidaan qabu. Singaruu har'a sagalee taatanii yookiin sagalee taanii hundumti keenya yoo jalaa qabnee waqnee mangistii sun chocho'uu qaba bakkeedha chocho'uu qaba bakkeedha dubbachuu qaba nu dubbachuu qaba nu quuqqamuu qaba. Maaliif nu jireenyatti gara Itoophiyaa keenya guddina yookiin immoo Itoophiyaa guddisnee biyyaa baane sababa ta'eef sin immoo dimtsii taatanii sagalee taatanii mangistii biraan geessanii mangistiin gara godhettaa godhu nu yaasitti iyyinee yookiin lafa lamnus homaa gochuu hin dandeenyu. Sababa kanaatiif sagalee yoo ta'an immoo sagalee sun immoo mangistii dhaqqabuu hin danda'a tokko keessa tokko rifachuu hin danda'a. Sababa kanaatiif adaraa waaqas qabeera hundumti keessanuu akka sagalee taatanii akka dimtsii taatanii jechuudha. Har'a sin TikTok irratti baatanii namni tokko du'aa jiru sin caaffaru sin sirbuun faayidaan qabu. Namni tokko gaddee jiru sin sirbuun sin muuziqaa bantanii TikTok irra caaffaraa ooluuf faayidaan qabu yookiin YouTube irra caaffaraa ooluun faayidaan qabu. Sin kan jiru biyya ormaas sababa ta'eef jechuudha. Adaraa waaqaa hundumti keessanuu dimtsii ta'a warra Saawudii jiran ijoollee Saawudii jiran dimtsii ta'a jechuudha. Innaa dimtsii ta'a waaqas hin qabne jechuudha.